biiroon bulchiinsa fi misooma lafaa magaalaa Finfinnee caalbaa siilizii lafaa marsaa lammaffaa bara baajataa 2016 sagantaa sanada karaa toora marsariitii gurgurame walitti qabuu gaggeessaa jira. Biirichi karaa marsariitii bakkeewwan lafaa adda baasuun dorgomtootni caalbaasichaa sanada akka bitatan taasisaa tureera. Kanneen sanada bitataa turan ammoo dorgommii caalbaasichaa galchaa jiru. Dorgomtootni caalbaasichaa sanada galchaa jiran kanaan dura caalbaa siilizii lafaa hawaasa fifoomaa hin turre amma garuu karaa marsariitii ifaan ifatti dorgomaa akka jiran ibsan. Iftoomina itti godha jedhee yaadaan caalbaasicha kana iftoomina waan fuulduraa fi kan kana adeemsa fuulduratti aanus itti jabaatuun akkuma jirutti ta'ee hanga ammaatti adeemsonni jiran bareeda jedhee yaada. Waa'ee lafaa ciroma waan akka kanaas nageenyutu dhoksaarumaan ba'a. Lafti kun kana baluutii jechuma isaa dhageenya malee akka kanaan iddoo akkasii duwwaa jira iddoo akkanaatti dhuftanii dorgomtu jedhamee onlaayinii mata'ee arguma keenyatti iyyuu gammachuu guddaatu nutti dhagahamanu. Ammarraatti caraan akkanaan jiru ture jechaadha. Kana garuu amma karuma bilbilaatiinis kaffaltii keenya kaffallee karaa seera qabeessaan dhufnee amma dandeenya humna keenyaatti moonus moo baannus dhufnee dorgommii kanatti argamuu keenyaan baay'ee gammanna dhugaa. Hojmaata rakkoolee kanaan dura caalbaasii keessatti mul'achaa turan kan fure ta'us dorgomtootni kunneen kaasaniiru. Onlaayiniidha. Waan arge kompiitara irraati kan intarneetii irraati kan fudhachuu dandeessu nama wajjiniin waa tokko waliin tuqu waliin argatu uuma keessatti guuttee ragaa barbaachisu hundumtuu ifadha. Haala sanaatiin ragaa sirraa barbaachisu hunda isaa qopheessitee fiddee saaxinii asitti qophaa'ee kana sanduuqa qophaa'ee keessatti galchu duwwaadha. Bu'aa bahii hin qabu. Ifa taanaan dhagahee dhufee dorgomeerasi. Dorgomees hin beeku dhagahees hin beeku amma garuu wanti hundu ifa ta'eeti kan dhufee dorgome. Kanaafuu baay'ee gammadeera. Biiroo bulchiinsa fi misooma lafaa magaalaa Finfinneetti daayirektarri lafa misoome daddabarsuu fi ordoffii liizii obbo Caalii Abrahaam rakkoolee caalbaasii liizii marsaa lammaffaa bara 2015 gaggeeffame irratti muudatan furuun adeemsi caalbaasii marsaa lammaffaa kun rakkoolee kanaan dura turan karaa fureen kan dhiyaatan ta'uu dubbatan. Durarraa adda kan isa godhu gin maali? Tokkoffaa qophii hedduun godhamudha. Yoo ilaalte sanaduma gurgurtaa sanadarraa eegalte salfii duraan ture hiriira ture namnan gaa. Aduu keessa dhaabbatee sanada bituudhaaf godhu hundaa hanbisnee outsoorsii gochuudhaan markaatoo.com irratti fi miidiyaa dhaabbata lamaaf goonee namoonni onlaayiniidhaan sanada isaanii bitataa turaniiru. Kun adda isa godha. Lammaffaa immoo laftamma qophaa'e kun boor firri beet iggir yeneen gabbanyaal kan jedhutu hin taane lafa qophaa'e mareet baankii keessa jiruu fi amma koriidee limaatiidhaan kan misoomaa jiru kan diigamee jiru neet kan ta'e qulqulluu kan ta'e waan ta'eef. Adeemsa isaa irrattis of eeggannoon bora muuxannoo durarraas fudhatame rakkoon duraan uumamaa ture carataa irratti akkan uumamneef haala gaariin qopheessitti godhame adda isa godha jechuudha. Caalbaasiin kunis wiixata bakka dorgomtootni caalbaasichaa argamanitti kan banamu ta'uu obbo Caaliin himaniiru. Guyyaa 20 dura kan eegalee gurgurtaan arra ni dhuma. Arra kunoo eegalee jira sanada galchuu eegalee jira namni dorgomoo ta'ee warra dorgomoo hundumtuu ofiisaatiif guuttatee dhufee saaxina isaarratti bakka barbaadetti galchaa jira jechuudha. Dafinoo dhufu yookiin hojii duree. Sagantaan baniinsaa godhame nama mo'ate adda baasuudhaan dorgomuudhaan koreen kanaaf humnaa'ee hojii isaatti fufaa jechuudha. Hojii adda irraa bilisa ta'e hojii kanarratti fookas ta'e dafee yeroo gabaabaa keessatti xumuruudhaaf yoo torban dhufu keessa hanga jimaataatti xumuruuf yaallaa jechuudha. Caalbaasii marsaa lammaffaa kanaan kutaalee magaalattii 10 keessatti bakkeewwan 242 adda baafamuun caalbaasichaaf kan dhiyaatan ta'uun ibsameera.